Waanolee fi azuuleen dubbannu duratti arsiin kaa waan seenaa isaa keessatti lola hedduutu ture. Lolli hedduun ture tokko lola qalaxaati, tokko lola albasooti, tokko lola haroo hammoomotaati, tokko lola dibbeeti, lola duddotaati. Kunniin martuu gaafa amaarri mo'atamee deebi'e jechuudha. Taarikatti argisiisu maappi irratti isinitti argisiisa. Kunniin martuu qalaxa, albaso, haroo hammoomotaa, dibbee, doddota jechuun bakka amaarri itti mo'atamee kana keessa yeroo sadi marraa tokko sadi miliitu keessa jira mo'atamee deebi'e. Kana gabaabsee isinitti hima. Achirratti waan azuuletii fi aanolee bal'isee isinitti hima jechuu kiyya. Kaadura odumaa itti yaadatiin beeladhu fi biyya amaaraa beeladhaan maaliif teetteenii nu eedanii qooyinee jennaani biyya arsii kana dheessaamnanii dhufan. Oduu namatti himin. Yooma dhufan namni itti kakka'eetiin jedheetumaan ofirraa deebise takkama ta duraati. Eetituu isaani sun. Yoo ofirraa sun deebisu miili kana yoo argeetiin jiru nama akkanatti yaa'eetiin gamanaan marsu badiin galte jara kana humnaanii muranneen dandeenyu nama hawaamneetiin mee nagaa haa kennineefitiin akka nu gabbaran goonaa humnaan qabachuu hin dandeenyu jechuu jalqaban. Kana maal godhan ka amma namichi tokko ka hedduu deemutu jira. Namichi sun maqaan isaa Birbirsa Badhaasaa jedhaniin ka hedduu lamaan deemu. Isa itti ergeet nama nutti ergaa jedhanii nama keessa mootii keessa nutti ergaa arsii mootii waan hin qabneefi suufaa kusoo jedhaniif daamuu jedhan tokko filatanii itti ergan. Yoo dhageettanii nama arsii beekaa keessaa guddaan yoo san ka beekame beekumsi akka isaan namni qabu hin jiru jedhanii yoo san beekumsa dubbilleef gamna suufaa kusoo kun yoo inni dubbatu dhagaa muka dhagaa'an. Dhagaa muka dhagaa jechuun beeytanii gamna itti citaati jechuudha. Isa filatanii tokko daamuusuu dargaggeessa tokko jaarsaa tokko dargaggeessa ergan arsiin beeytanii baatillee jalaan erga oduu jaarsota erguu jar lamaan dhaqanii raawwatanii achi dhaqaniit miiliki nu gabbaraa jedhaan amma garbummaan kun amma dubbiin amma asirraa dhufa nu gabbaraa kun akkanaa nu kana jennaan maaliif si gabbarraa jedhaniin maaliif si gabbarraa jedhaniin beeytanii haga amaarri na gabbaraa jedhe malee waan namni isaan gabbaruuf himee tokkottuu himuu hin dandeenye maaliif isin gabbarra yoo jedhaniin wannuma isaan gabbaraniif namni itti himuu hin dandeenye haga ammaatittu maali wanni isin gabbaraniif jennaan qawwee ol fudhanii argisiisan kana qabna jechuudha. Kaa'ama achitti jennaan namichi kun immoo maal jedha jedhanii usuun qonnoon kun hin jarjaraa daamuun achumatti ilaaleet amma nama gabbaruu dhabnee kana gabbarraa jedhaan jedha nama gabbaruu dhabnee kana gabbarraa jechuun hin bushaamiin agartee.